Kinoo taa'uu hin danda'u. Taa'uu hin danda'u kunoo. Eessa godhee rafa? Eessa godhee rafan jedhe bar. Eessa godhee rafa? Haadha koo. Akkam jechuudha? Waansa naafuu galuu dideeyyu ka. Maal jechuudha? Kabajni dubartiif malu kana moo? Cinqii amma kana ga'u garaatti baadhatanan si akkan mataarra si godhu barbaadde moo kana caalaa? Amanii naman takeetuma. Amani. Bara Amanuu qabda. Sirrittiin yaadatiin beektaa umriin dhiira umriin nama guddaa ta'eensaa. Hayi umurii teetiin nama guddaa taate malee ati sirrumatti dalagaa tante sirrumatti dalagamu malee dhufe moo kun? Ati umurii keetiin deemte malee akka ajaa'ibaatti. Wallaahi billaahi. Jalan akkami haa ta'u. Akka ajaa'ibaatti hojjetta. Maal jechuudha? Gaafa waraansa nama waraantu san maal seete gaafsan? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Hayya keessaan finnaa tuuta seenaa tuuta keessaan finnaa. Fixu ani jaarsummaa waan malu jaarsummaa. Suuta keessaan finnaa hayya jaarrolee irra dubbannee finnaati keessaan finnaati suuta jii. Kunoo amma nama 700 jira ollaan kiyya jechuudha. Nama 700tu naa barmatee na bira jira. Nama 700 kana irratti waadaa naa gali. Ani si amaneeraa wanaan jette naa amane. Na yaadachiistaa na yaadadha suuta jedhee watte immoo hin dhaga'u waan akkasii. Maanni wanti suuta jedhanii yaadatan? Aha, maal jechuudha? Maal jechuudhan jedhe bara. Maal inni wanti nama suuta jedhanii nama yaadachiisan maalin? Maal inni wanti bakka ati jechuun amana. Ati laal amani siifan hima dhagaye siifan hima akka itti na amantu gaafa jummaanii fi roobii walirra oolte sana maal asiin jedhe arra magaalaan naqaa jette. Magaalaan yaa abbaa moonee maallaqa xiqishoo natti kenni magaalaa dhannaan siin jedhe. Hayyee. Ani kun fedhu har'aan tana jumaadha waan ta'eef ofirraa bashannanuun fedhaa naan jette. Aduu Hayyee. jumaati waan hin taatu ofumarraa qamayii ofumarraa qamaaneetuma shaa jenneetuma akkanumatti xaana keenya aarfannee mana keenya keessa bunuma keenya danfifannee shaashaa jenna yaa abbaa moonee siin jedhe. Hayyee. Otuma jennu takka lama jennee achumaan maraqqantee achumarraan maqaan Ara miyyoon biqilii nurraa us. Hay. Inuma hay. Inumaatu siruma tartiibaan himtiisa. Biyyoo lafa abbaa keetiin dhanname ati gaafa ati na duuba deemtee na laaltee na dhadhamsiisi naan jettu sana takka na dhadhamsiisi lama natti deemsi gaafa naan jettu sana asheeta lafa abbaa keetti seente biyyoo si haa dhadhamsiisu waan yaa abbaa moone si kabajee akka abbaa warraa tokkotti akka dhiira tokkotti kabaja si gaafadhe sii ta'uu dinnaan foolisa sitti fidaan nan fida foolisa. Jedhana yoon inni waan goota yoon inni hidhamellee gartee taniin lafaa qabuu fi ta garaa jirtu taniin dhaluu deemu tanallee nuu guddiftan gaa Oromoo wanni isin hin jiru hin jirtu. Eegaa. Kan garaa jirus amani kan garaa jirus kan lafa jirus keessa Hin kan garaa amanan jirus keessa. akkamittiin amanan usmee akkamittiin amanan hayi akkamittiin yoo ta'e yoo akkam yoo ta'e illee yoo dhugaan ta'e illee xiqquma faa na fuunfachiifte malee haguma koo na fuunfachiifte malee ani fuunfachuu faa yoo taate malee maaliin godhan. Akkana na godha. Ara jaarsa na maal taate foolisa bira teessee akka jettee jennaan ofii keetti ragaa ofitti baase. Waan xiqqumaan hin jiru kaanni. Wallaahi billaahi bara Takkaa dhiirra biraa akkanatti na dhungatee na bira ga'ee akkanatti carqii kiyya harkaan na qabee hin beeku siin alatti. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Maal dubbiin akkanaa hin beeku ani. Ani hin beeku. Akkana yaa intala taayyee kotoshee. Gudi koo. Waan baay'ee kun olaa dhufte gaa wallaahi billaahi ani haa basiu. Eh? Mee sirrii yaadadhu mee ati nama namalee nama biraa mee akka tasaa yoonii fi nama biraatiin walirra bu'e hin beektu nama biraaf haa ta'u mala mee yaadadhu mee ammallee irra deebii please yaadadhu yeroo takka mee nama biraatiin yoo taate yaadadhu. Abbaa moone na dhageessittan hima. Ana abba ila namni biraa jechuudha dhiiruma kan jedhaman. Wallaahi wallaahi dogongoree akkanan na tuqe na dhungachuu miti jechuudha. Miila wajjin ciisuu miti jechuudha. Akkanatti jechuudha. Qamisa tiyya akkanatti harkaan tuqeen beeku dhiirri. Maalan ta'e? Maalan ta'e? Intala taa'ee gootu ishee ani intala kabajaa qabduudhaan. Maalan ta'e? Maalan seete? Manaaba Maalan seete? Manaaba moo gaire yaa Rabbi, manaaba godhi, mee du'aa godhamee jiran Rabbi manaaba haa godhu yaa. Manaaba baantamu intala hirriibaa kaatee namni bira hin jiru miyyoo tana dhadhaa kaasaamee yoo inni manaaba jiraate. Akkana na godha. Akkana na godha. Maali kaa wanti manaaba? Maali? Manaabni maali Abjuudha. inni? Abjuuni. Inni si fuuldura mul'ata. Inni Ana inni jirana akkana wallahi mul'ata. wallahi wallahi mataan na Mookeeti uwwise amani. wallahi. Amani manaaba ilmoo keeti. Ha? Maali gudii? Amani fudhadhu ilmoo keeti. Maali wanni manaaba? Manaaba jechuu jiru maali inni manaabni kee haa badu. Mee harka kee akkana sossoosi, mee sossoosi, na sossoosi. Ohoo oh. Ilmoo namaati bar. Maal sitti fakkaata? Niin beeka sigarattiin argu jira akka ilmoo namaa taate. Ani Kan hin ilmoo jirre namaati. bara ati. Kunis inni garaa jiru kunis ilmoo namaati. Yoo si dhagahame. Mee yaadadhu mee seenaa. Please mee yaadadhu, yoo namni biraa faan jiraate mee yaadadhu. Yaa moone sammuu nan doochin, sammuu nan adoochin, sammuu nan dhukkubsin, sammuu nan dhukkubsin. Si himeetiin jira. Ee keetuma ee gaafa jumaa fi roobii walirra oolte sana gaafa sana ta'e dubbii. Jarana jummaa fi roobii walirra ni oolaa, jarana mee naa himaa, mataa olii lafuutu jirti bara, jimmaa fi roobiin tun walirra ni oolti, mee naa himaa. Isaa walirra oolti, na bira takkaa wal biran walirra ni ooltu. Jarana jimmaa fi roobii walirra ni oolti. Abadan abadan, nama biraa jala nama biraa harkaa keessa bu'e malee qunnaa miti, dhugumaan deema. An akkana bilaashin na harkaan ba'u. Kunnaa miti kussi miti hin marammarsiisna ka maal rakkoo qabare, maal rakkoo qabare, doktorri jira bar, maal rakkoo qaba? Ha? Maal rakkoo qaba? Doktora bira si geessa ka? Ha? Maali gudiin? Ha? Maali? Gaas namni 666 maal asii gootan? Share godhaa yookaan immoo gadi qannasaa. 66n fedhu ani. Maal jechuudha? Ani haaluma kennaa galuu dide bar. Haaluma kennaa galuu dideen jedhe. Mee dhugaa kee dabbaa gaan. Mee yaali, mee nama biraa, mee namoota gartee nama lellee nama gartee gizeenii fi gartee waa dhuguu dhufan, gartee namni gartee karaa yoo ka biraa keessa buusee jiraate mee narraa qoradhu mee. Ani dhugaadha, guyyuma tokkoo fi lamallee yoon hin gartee shaf jechuu dhufelleedha. Akkan akka guyyaa haganatti akkanan ta'u beeki dhugaa rabbi. Ani laa takkaa dogongoree jechuudha. Takkaa dogongoree guyyuu meeqa namni dhufee hin dhuga, maxaxxii isaa, dhugaatii isaa hin dhugaa hin bahaa, hin dhugaa hin bahaa. Takkaa ani dhiirri jechuudha dogongoree akkanatti ofirraan garagaree akkanatti na laale taanaan qaxxitaa poolisatti fidaan poolisan hiisisaan. Ani cawaadhaan adabaanan guddadheen. Maal taate? Aha, maal taate? Abbaa moonee ati si jaaladha bar, waa si jaaladhuuf ta'e maal jechuudha? Akkana na godhaa achii na fuudha. Maal jechuudha ka? Nama garaa ji'a 7 ga'e. Walumaatu hin jaaladha. Dadhabee afuruu na jedhe. Jara na lafti na jaa miti. Miliyoon dirribaa jaarsa.